akkana kana yaaduu dura Abiy namoonni waan kana sirriitti beekan umrii isaanii guutuu irratti hojjetan warri akka Zagayyee Asfaaw warri akka Sharraa Jamoo warri akka Leencoo Lataa achi jiru bara. Kabiraadhiis Girmaa Birruu isa bira jirullee gaafachuu danda'a ture. Corner store dinagdeef siyaasa biyya saniitiif utubaan guddaan dhimma la'aati. Siyaasa biyya sanii waggoota 50-60 dabre kanaaf jijjiirama dhufeefis wal faallessa dhufeefis isa kana jechuudha. Siyaasa lammaffaa guddina dinagdee biyya sanii irratti even guddina dinagdee biyyoota biraa carefully yoo qoratte lafti jiddu galeessa. Biyyoonni amma yeroo baay'ee faarfaman kan yeroo gabaabaa keessa guddatan jennee ilaallu biyyoonni Eeshiyaa baha. Hojiin dura isaan godhan imaammata lafaa irratti tokkoffaa uummanni abbaa lafaa akka ta'u lafa san irratti humni oomishuu isaanii yeroo yeroon akka guddatu gochuudha. Biyyi qonna isii guddisuu hin dandeenye, biyyi lafa isii guddisuu hin dandeenye, biyyi lafa san irratti uummanni sun abbummaan isaa mirkanaa'ee akka guddatu laal. Abbummaa waggaa jennu qonnaan bulaa irraa kaaftee nama kaan osoo hin ta'in qonnaan bulaa sun lafa qabu san irratti humni oomishuu isaa akka dabalu gochuu irratti hundaa'eeti biyyi tokko kan guddatu. Haalli amma isaan ittiin deemaa jiran tokko wallaalummaa irraa ka'a. Lammaffaa humnoota amma wajjin taphataa jiran kana sirriitti waan galeef natti fakkaatu. Humnoota baha jiddu galeessaatis taate humnoota gama lixaa keessattuu humnoota baha jiddu galeessaa kana osoo hin beekin idaaf xaxaa isaan dhiisi mootummaan kana booda dhufuus keessaa bahuu hin dandeenye keessa galchanii jiran. Yoo yaadatte bara 2019 na fakkaata. Walgahii ECAtti Oromoota walitti qabe irratti waan tokko hime $7 biliyoona naa kennan jechaa ture. Waan san nuti yeroo himu gaafanne maaliif sii kennan $7 biliyoona? Yaada madammar waan jaalataniif no. Maali dantaan primary interest warri lixaa Itoophiyaa irraa qabu maali? Dantaan warri bahaa Chaayinaan Itoophiyaa irraa qabdu maali? Dantaan warri baha jiddu galeessaa Itoophiyaa irraa qabu maali? Achirraa kaata waggaa xiqqoo. Biyyattii lola keessa seensee lola sanitti aangoo isaa baraarsuudhaaf jecha idaa hama waliigaltee hamaa keessa seenee jira. Waliigaltee hamaa kanaan idaa sana ofirraa kafaluu waan hin dandeenyeef he is actually mortgaging the country. Biyyattii wanti biyyattiin sun qabdu maali inni? Yoo dhugaa fuulduraa dubbanne biyyi sun industirii nama waan guddatte hin qabdu. Maallaqni kaashii hin qabdus kan jirus maallaqaan dhaan dhumeera. Albuunis guddaa miti akka isaan jedhan kana miti. Karaa gammaa bayaa jiru jechuudha. Qabeenyi biyya sanii waan lafarra jiruu fi waan lafa keessa jirudha. Biyya isii bishaansii fi waan biyyeef bishaan kana jala jiru jechuudha. Wanni amma godhamaa jiru fafakkeessanii lafa magaalaa piraayivetaayis goona jechuudhaan gara idaa seenan san lafa fi biyya dabarsanii kennaati kan jiraa jiranii gara fuulduraa ammatti waa hedduu jechuun barbaannu gara fuulduraa ragaan hedduu waan ba'uuf an akka ilaalaa jirutti wantoota hojjetaman kan hoggaa laaltu fakkeenyaaf naannoo Bishooftuutti eerpoortii guddaa tokko ijaaraa jiran. Qabeenyummaan eerpoortii sanii eenyuti? Akka dur ka Ethiopian Airlinesiti. La Bosona Baalee nama uummata irraa kaasaa jiran akkuma beektu. Diteelii hedduu keessa hin danda'ama. Wallaalummaa fi tuulummaadhaan dongoroota hamaa biyyattii san uummata keenyas idaa hamaa keessa galche boondeejii hamaa boondee jedhamu afaan Oromoo waan jedhamu. Xaxama biyyaa fi uummannis qabeenya biyyaa fi humnoota alaa akka taatu godhamaa jira jechuudha. Hayyee Jawaar, egaa rakkoon diinagdee ammaa kun baay'ee bal'aa fi gadi fagaataa ta'uu isaarraan kan ka'e biyyi rakkina hamaatti galtee jirti akka irraa dubbataa jirru kana. Garuu rakkinni akkasii yeroo dheeraadhaaf turuu hin danda'u. Baay'ee rakkina dhalaa deema waan ta'eef rakkinni dhalate tokko rakkina dhalaa deema. Keessumattuu sadarkaa itti namni waa nyaatee bulu yaadda'u irra erga ga'ameeti yeroo dheeraadhaaf turuu hin danda'u. Amma egaa rakkoon diinagdee kun naannoo tokko duwwaa miti. Oromiyaa duwwaa miti. Iddoo biraadhaas akkuma kana wanti tammaasuuftu kun naannolee hunda keessa waan jirudha. Kanaaf amma gaafa teessee ilaaltu rakkoo diinagdee kana mufannaa uummataa kana gara tarkaanfii siyaasaa walootti
yookaan waan uummanni mufatee godhu tokko yookaan humnoonni siyaasaa mufatanii tarkaanfii mootummaa ofirraa darbachuutti adeemanitti deemuudhaaf gara sanatti ce'uudhaaf humna qabaachuuf dhabuu isaa irratti hubannaan kee maa inni? Akkuma bakkoota adda addaatti jetti waggoota 50-60 as yeroo jalqabaatiif dhimmi diinagdee ajandaa siyaasaa biyyattii adda duree ta'ee as ba'ee jira. Bara erga Haayile Sillaaseen fonqolfamee kaasee dhimmi diinagdee gara duubaatti deemamee dhimmoota sabummaa fi dhimmoota waan biraatti wal qabatatu as ba'e. Gaafiin lafaa erga deebi'ee booda gaafiin diinagdee ajandaa adda duree ta'ee hin beeku. Amma gaafiin diinagdee ajandaa adda duree ta'ee jira. Maaliif ta'e? Akkuma reefu jee siyaasni akka malee bacancaruurraa kan ka'e nageenya booresse. Nageenya qofa osoo hin ta'in kappaasitii biyyaa state kappaasitii. Kappaasitiin biyyi sun nageenya to'achuu, diinagdee to'achuu, hawaasa to'achuudhaaf qabdu shirinkii godhe. Akka malee shirinkii godhe. Bar sirnoota amma duraa yoo ilaalte, sirnoota dargii yoo ilaalte, sirnoota warra Ihaadeegis yoo ilaalte, sirnoota abbaa irreetii rakkoolee baay'ee qabu. Sirnoota loogiin keessa jiru, gitamittoota gaafiin qabu. State capacity garuu biyyattiin daangaa hanga daangaatti sirni jiru daangaa hanga daangaatti namoota hidhuu, namoota sirreessuu, gargaarsa qoodu, qaxaa'oo qoodu, walgahii baasuu, bittimsuu danda'a. State capacity sanii ability to collect tax collect gochuu danda'uu isaa daangaa biyyattii hundatti to'annaa olaantummaa waraanaa qabaachuu danda'uu isaa kun hundi qabu ture jechuudha sun. Amma sirni kun waraana odoo humna hin qabaatin waraanatti seene sun humna daranuu warra kaan irraa dhaale daran jala laamsheesse kun immoo diinagdee laamsheesse jechuudha. Kanaaf amma diinagdeen ajandaa guddaa ta'e as ba'ee jira. Kan ajandaa kanatti fufsiisuu danda'u immoo wallaalummaaf of tuulammaa biyyi fi ijoollee naannoo isaa jirtu. Gaafii siyaasaa yoo ta'e, amma gaafii afaanii, gaafii sabootaa yoo ta'e, waliin dhooftee walitti bu'iinsa sabootaa uumtee yookiin immoo sobdee bira darbuu dandeessa. Gaafii diinagdee keessattuu gaafii diinagdee matayyaa household consumption sadarkaa namoonni sadarkaa maatiitti daara bahuu yoo dadhaban taate, kiraa kafaluu yoo danda'an taate, basic needs warra waan jennuun kana. Wantoota akka bishaanii, wantoota akka nyaataa, wantoota akka manaa fi uffataa kana kafaluu hin dandeenye. Maaliif diinagdeen akka malee waan laamsheef, dandeettiin birrii kafaluuf qabus akka malee waan laamsheef, mindaan immoo sanii walqixa guddataa waan hin jirreef, maatiin baadiyyaatti kaabaa kibbatti saba odoo addaan hin baasin, baddalaga odoo gad hin baasin, magaalaan baadiyyaa osoo addaan hin baasin rakkoo hamaa keessa jira. Ittaan akkuma beektu, meebii ati gara baddaatti dhufte naannoon dhufe sanamma naannoon irraa dhufe yeroo baay'ee hongeen ni dhufa. Namni gargaaramaa ni beelaa gara baddaatti baqataa, gara gammoojjiitti baqataa ni jiraata. Namni jiddu galeessa biyyattii jiruu fi lafa baddaarra jiru keessattuu immoo kan magaalarra jiru hiyyummaa haa qabaatu malee nyaatee buluu dadhabee hin beeku biyya sanatti. Seenaa keessatti yeroo jalqabaatiif tokko uummanni magaalaatii fi lafa baddaarra jiru nyaatee buluu dadhabaa jira. Lammaffaa middle class kan jennuun xiqqoo keessattuu warri amma mindaan jiraatu kun dur hin beektaa baadiyyaadhaa dha'inee magaalaa xiqqoo keessatti barsiisaa bira, haakima tokko bira, hojjetaa qonnaa tokko bira qubannee jiraanna. Maatiiyyuu irraa gargaaramaa jechuudha. Huccuu wayyaa kan uffatu, nyaata wayyaa kan jiraatu Itoophiyaan middle class kan jennuun warra xiqqoo mindaa qaqqabuu fi daldalaa kana, daldalaa xiqqaa kana. Amma barsiisaan, haakimni, hojjetaan mootummaa walii galatti sadarkaa nyaata dhabuu keessa jira jechuudha. Badawee hojjettoonni baankii, hojjettoonni barsiisotaa dur hin beekta Finfinnee keessatti nyaata hoteelatti namarraa hambaa kana warra karaarra bulu kanatu dhaqee fudhata. Dubbachuun nama kaanis irra lammiin biyya sanii hospitaala keessa hojjetu, baankii keessa hojjetu, mana barnootaa keessa hojjetu. Dur middle class akka isaa ta'uu nuti dharraanu sun hawwinu sun hambaa hoteelota irraa bitateet qabatee galaa jechuudha. Sadarkaa kanatti jireenya hammaati. Uummata kana walitti qabanii obsi jechuun sila hin danda'amaa bara.
rakkoo qabna fuudhaaf tattaafataa jirra. Obsi jechuun hin danda'amu. Isaan maal jedhaniin lakki rakkoon qabdu biyyi kun akka ajaa'ibaatti guddataa jira. Hin agartuu koriidarii akkatti ifi akkatti magaalaa bareechine akkatti daandii bareechine nama garaa keessaa nyaata hin qabne mee daa'imman ijoollee qabda ijoollee ta'e oduu wasii waan nyaatiin fuula sii dhadhaa dibdee hin agartuu babbareeddee jirta daawwitii keessatti filaal yoo jetteen garaan hin dhiisu. Kanaaf gochuma isaaniitiin gocha wallaalummaa fi of tuulummaatiin kan ka'e diinagdee kuffisanii diinagdee kana immoo deebisanii suphuudhaaf uummanni immoo yeroo akka isaaniif hin kennineef uummata kana sossobachuu uummata kana akka isaan hubatu akka isaanii nahu gochuurra barsiisaa haakima hojjetaa ogeessa garaagaraa walitti qabanii arrabsaa itti duulaa turanii jechuudha. Kuni diinagdeen ajandaa tokko qofa osoo hin ta'in diinagdeen dhimma sirnicha qabatee kufu akka ta'u karaa saaqee jira. Gara sanatti deemuun isaa irratti hubannaan kee maanne hammam humna qaba wanti sun jettee yaadda gara sanatti deemee namicha kana achii dhiibuudhaaf. Humna gahaa qaba gara sumatti deemaa jira. Rakkoon gaafiin guddaan jiru warraaqsa hoggaa jennu akka rooba gannaati. Roobni gannaa yoo roobe lolaan akka dhufu beekamaadha. Lafa dirsaan gaafa dhufe lolaa hin uuma. Lolaan sun booyin takka bo'oon tolfamee fi akkaataa maasii balleessuu hin dandeenyeen maasii akka hin balleessine maasii irraa qabanii akka boru gaafa boonni dhufeef yookiin immoo gaafa ganni dabreef ooyiruu fi loon obaasuuf fayyadutti gara kuuriitti takkaahu gara naanni gaatiitti galchuudhaaf booyii itti baasuu yoo ka dandeessu taate faayidaa qabaata. Yookaan garuu dirsaan sun waan hin oolle kun abbaan fedhe waan fedhe godhe diinagdeen kun sirna kana nyaachuun isaa waan hin oolle kun. It's coming maaliifi wanni godhaa jira siyaasnii fi nageenyii fi diinagdeen wal hammeessaa deemaa waan jiruuf at some point sirnicha irra dhangala'a hogaafiin qabu kun dhufaa jira nama Finfinnee dhaqee nama biyya san dhaqee deebi'ee sirriitti gaafadhu you can feel it regularly survey godhaa jira nutis eye witness testimony namoota achi jiranis namoota sirnichi warri sirna san keessa jiru ministeeronni daayirektaroonni sirna san keessa jiran sirriitti hubataa jiru kun dhufaa jira gaafiin jiru gaafa dirsaan kun dhoo'ee sirnicha qofa osoo hin ta'in maasiis balleessuu waan danda'uuf dursanii booyii san qopheessanii maasii osoo hin balleessin gara naannigaatti takkaahu gara kuuriitti akka seen gochuudha gaafii nama barbaachisu. Baay'ee gaarii. Mee gabaabinaan Jawaar hariiroo siyaasaa fi rakkoo waraanaa biyya sana keessa jiru gabaabsinee haasofnu muuziqaa. Hayyee daawwattoota keenyaa waan nu daawwachaa jirtaniif baay'ee isin galateeffannaa mariin keenya akkuma itti fufetti jira. Mee Jawaar akkuma dursee sila kaasee siyaasaa fi waraana gidduu hariiroon jiru amma ittumaa jabaataa waan dhufe fakkaata. Mee haala amma jiru keessatti waraana war fi siyaasa gidduu hariiroon jiru maaloodha amma? Akkuma reefsu hin jedhee keessattuu biyya sirna dimokiraasii tasgabba'aan uumin keessatti biyya adeemsarra biyyi tokko dura ni uumamti. Teeritorii uummatti sanbooda sirna jaarrachaa deemti sanbooda sirna dimokiraasiitti ceeti. Biyya gara sirna dimokiraasiitti ceeteen tasgabbaa'in keessatti biyya diinagdeen isii hin cimin keessatti nageenyi biyyaa kallattiidhaan haala siyaasaa biyyattii irratti hundaa'a jechuudha. Siyaasaan biyyattii yookaan tasgabbaa'u taate, siyaasaan biyyattii kallattii yookaan qabaatu taate, diinagdeen guddachaa deema. Yoo siyaasaan kan babbadu taate, nageenya jeeqaa, nageenya hoggaa jeeqe immoo diinagdee sakaalaa deema jechuudha. Kan hoggaa jennu siyaasaan bifa lamaan tasgabbeessuu dandeessu. Tokko sirna abbaa irree cimaa jaartee nageenya tasgabbeessitee nama hundaaf jalatti cafaqxee deemuu kan dandeessu taate developmental authoritarian state kan jennu kana diinagdee guddisuu dandeessa ta'a. Sustainable miti jechuun itti fufiinsa hin qabaatu malee akka amma bara mallas ta'etti
akka Ruwaandaatti ta'aa jirutti akka biyyoota adda addaa keessatti ta'etti sirna abbaa irree hidda cimaa qabu humna cimaa qabu ka siyaasa biyyattii guutuutu to'ate nageenyi biyyattii to'ate yoo qabaatte imaama dinagdee gaarii yoo qabaatte biyya dinagdee guddisuu dandeessa. Rakkoon isaa maali? Siyaasnii fi dinagdee walqixa guddachaa waan hin deemneef gaafa sirni abbaa irree sun aangoo gadi lakkisu dinagdee illee wajjin daakama. Kana biyyoota hedduutti agarre Afrikaa keessatti biyyoota akka Cote d'Ivoire kana gara Laatin Ameerikaatti biyyoota hedduu agarre ka saffisaan guddatanii waggaa 30 waggaa 40 sirna abbaa irree jalatti dinagdeen isaanii guddate sanboota gara sirna abbaa irree sun kufu dinagdeen isaanii wajjin kufe. Karaan lammataa sirna dimokiraasii uumtee eliitii biyyattii qaroowwan biyyattii qaamolee hawaasa biyyattii garaagaraa jidduutti wal hubannaa uumtee sirna dimokiraasii jaartee dinagdeen biyyattii fi aangoon biyyattii akkaataa itti walii hiramu irratti walii galtee uumtee yoo kadeem taate sun immoo irra wayyaadha guddina dinagdee yeroo dheeraa fiduu dandeessa jechuudha. Amma Abiyyi Itoophiyaan lachuu dhabde. Sirna abbaa irree humna cimaa qabu ka biyyattii amma daangaa to'atu siyaasaa biyyattii gara dimokiraasii illee ceesisuu baatu olaantummaa paartii tokkoo garee tokkootiin mirkaneessuu hin dandeenye. Wal waraansa keessa seenee jechuudha. Yaaliin silaa biyyattii gara dimokiraasiitti ce'uu qabdu gara sirna abbaa irreetti duuba deebifna yaani riivarsii keessa galchan sun biyyattii gara qileetti oofee lola dhalchee jechuudha. Lolli kun immoo maal uume kufaatii dinagdeetu uume. Kanaaf hariiroon siyaasaa fi dinagdee jidduu jiru incredibly cimaa keessattuu biyya sabaaf sablammootaa keessatti biyyoota sabaaf sablammoota hin taane keessattuu jaarraa dadammaqiinsi sabummaa guddaa hin taane keessatti biyya marsaaliin hawaasaa hin cimin keessatti bara 1980 duratti sirna abbaa irree cimaa uumtee dinagdee guddisuu dandeessa. Yeroo ammaatti biyya sabboonummaan saboota hedduu cime keessatti biyya uummanni hedduu dammaqe keessatti biyya dinagdee laaffate keessatti sirna abbaa irree jaaruudha yaaluun kallattiidhaan lolatti seensaa jechuudha. Nu biratti miti kan biyya hedduutti waan agarre biyya keenyas akka wanti nama gaddisiisu rakkoo kana keessa seente waamma lola keessa hin baane biyyi lolaa bu'ata lamaa jirti. Waa lamatti eebar dinagdee biyya sana irratti sababa lolaatiin gootaraan biyyattii ammallee dhimmisaa jira jigaa jira keessa. Gootaraa keessa callaa jirtu fuudhanii bilijilici irratti baasaa jiran. Callaa gaafte immoo amma warra IMF'if kennaa jiran jechuudha. Kanaaf rakkoo guddaa keessa jira biyya. Ayyee ani illee akka yaada irratti naa kennitu kan hin barbaade waa'ee waraanaaf siyaasaati. Amma waraanatu jira miti. Oromiyaa keessa waraanatu jira. Amaara keessa waraanatu jira. Tigraay amma muddama cimaa keessas galee jira. Siyaasni akka ilaalamutti silaati siyaasni of danda'ee afaan qawwee malee silaa hin deema jedhamee abdatame sun waan ta'e hin fakkaatu. Har'a siyaasa jechuun karaa warra aangoo qabuutiinis karaa warra mormuutiinis gara qawweetti waan qulqullaa'e fakkaata. Sanarratti akka yaada naa kennituuf ture itti gaaffii itti aanuun si gaafadhaa. Achumaan yaada keetti dabaluu dandeessa. Amma Abiyyi egaa rakkina amma kana inni dhufee uume kun karaa Oromiyaatiin dhufe. Oromiyaa keessaan dhufe paartii PDO jedhamu kan Ihaadegiin keessa jiru keessaan hulluuqee dhufe. Yeroo dhufu deeggarsa inni qabaataa ture in yaadatta atis deeggaraa turteetta. Booddee garuu adeemsa keessa rakkoon dhalachaa dhufe kuni keessumatti erga Hacaaluun ajjeefamee booddee mormiin jiru baay'ee jabaachaa dhufeera. Rakkinni Oromiyaa keessa jiru ittumaa daran hammaataa dachaa ta'aa akka dhufe atis waan argitudha. Siin iddoo kam ga'eetii tarsiimoo si jijjiirsise yookaan immoo akkaataa itti atti sirnicha ilaaltu eessa ga'eetu si jalaa jijjiirame Jawaar? Gaafii duraa irratti gaafii nu hubannee jechuudha. Gaafii waraanaa fi siyaasaa. Siyaasaan babbannaan waraana seensa. Keessattuu biyya sabaaf sablammootaa keessatti biyya sirni laaffate keessatti siyaasa dubbiin gaafa waltajjii siyaasaa irraa baate afaan qawwee seente. Obvious kana 2018 osoo wanni kun hin dhufin dura kan haasaa turre ni yaadatta. Amma rakkoon maal biyya sanii
qawweedhaan yaalame. Abiyyiis qawweedhaan cabsuu yaale hin taane jechuudha. Kanaaf maal ta'e maddoota aangoo garaagaraa bakka adda addaatti maddee biyya akka malee laaffisee deemaa jira. Siyaasni hariiroon siyaasa waraanaa kana. Siyaasa badeetu waraanatti nama galche. Ammallee biyyattii wal waraansa keessaa baasuu kan barbaadamu taate falli guddaan dirree siyaasaa bal'isuu, dubbii biyyattii, atakaaroo biyyattii, wal dhibdee gartuulee adda addaa jiru afaan qawweetirraa gara dirree siyaasaatti deebisuu gaafata. Dirree siyaasaatti deebisuudhaaf immoo humnoota namootaa fi sababoota gufuu ta'an kanarraa kaasuudha gaafata jechuudha. Gara dubbiin eessatti madde anaaf yoo yaadatte durumaa'u gaafuma isa gara fuulduratti fidan xiinxalaan mataa kiyyaaf kaa'ee hin qaba. Abdii qabaachaan turre. Haa ta'u garuu let's try yaaluu qabna yaada jedhuun hedduu yaalame. I was never surprised jechuun jalqabarraa kaasee isii hoggaamma akka inni akka hin dhufne tattaaffiin godhamaa ture gaafa milkaa'uu dhabu. Maybe eegaan gotti dhufe namni kun at least haga dandeenye karatti deebisuudhaaf balaa ni shakkinu san akka hin geessineef yaalamuudha qaba. Kun immoo ana qofaa miti namoota hedduudha waan kana kan yaalaa ture. Booda adadumaan dubbiin badaa deemte malee anaaf yeroo kanatti abdii fudhadhe kan jedhu hin jiru. I was always less than half. I was cautiously optimistic yeroo tokkotti. Maybe carraa qabaanna kan jedhu tattaaffii adda addaa godhaa turre. Ifa miti. Dhuma kanarratti garuu fakkeenyaaf erga dhaabee tarii lolli kun waa barsiisee ta'a. What has a humbling impact on people. Lolli kun jeequmsi hamaan keessa seename kun tarii qalbii akka horatu godhee ture. Godhina akka jedhuun maybe yoo kanarratti akka tumsinu taate yoo dhiibbaa irratti godhuu baanne nagaa kanarratti humnoota qawweedhaan wal lolaa jiran kana wajjin araara akka buusuuf yaalii godhaa turre. Walgahii Taanzaaniyaa lammaffaa booda ifa ta'e wanti araara akka hin barbaanne ifa naa ta'aa deeme. Booda garuu gaafa battee ajjeesanii akka episooditti yoo fudhatte gaafa battee ajjeesan clear ture waan tokko kun akka namaattis akka sirnaattis sirna fayyuu hin dandeenye sirnaa fi nama qalbii horachuu hin dandeenye akka ta'e jala muree godhadhe jechuudha.